Miti gaafiin barattoonni gaafatu. Bilisummaa gaafiin ijoolleen gaafachaa jirtu. Gaafiin ijoollee gaafii abbaan biyyaa gaafatu. Ibshaashumatti gaafiin birmadummaa biyyaati. Dhiigaan malee hin deebitu. Roga hundaa finiinsaa barayyuu booyuun fafaa karaa cabtee na yaaftu. Lallabii lola labsiyyiitii iyya dabarsi. Dhiira guyyaa murtiidhaa dhawwaaqii dhageessisi. Tunda duriin gargarii ni dhageessaa ni garta. Lallabii dhageessisi. Biyya abbaan qabne seeteeti fadhiidoon nu laallatte yartuun nu gaadimatte. Asirratti raawwattu wayyoo beeysi hobbaasii dhiigaan dhiiga kee baasi. Qotee bulaa jabaan dhugaa fi mirgaa bineensi. Eeboon keetuu qawweedha akka aadaa kee duriitti hiixadhuuti dabsi. Mancaan keetuu qawweedha jillaa ifadhuutti darbi itti butii gochumaa sii facaasi gumaasanii jalan goofi harma muraanole. Duumessi roobaa dhufee hanga eemaman dihe. Obsaa keessaanii baanaa fuuldurri keenya quufa yeroo beelafaan nu gahe. Dadarkaa barreen dhibbaaf biyya abbaa keenya irratti alagaan nurraan gahe. Gaaf tokko irraa haasoyna. Gaafa gadaan deebi'ee Oromoon beela bahee odaa jala wal ga'ee.